خذ العفو وأعرض عن الجاهلين وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن ذلك من عزم العمور فاعفوا واصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. كان ننجى ربين أبو إر ولي خطأ ولي إيسا سبو ربنا كيسني إيسو جالتني أكربين وايسني إيسو جالتني وبليس خيتي ولي فرقتي ولي فرقتا على ننجا أرانتنا سينا جولي لما تجايبا تن قرار إراو جديم توتين سني مو فدا لا تجولين تنجولو متينيا تن غربي عربايا تخنا نفكاتي غزير لالو سينا إساني جتشودا مالف جنان صحراء بيا دتشي قطبلا خن دكي سيتي في چرچه سي نملك امسو ديهاتو خنا خيسه ديمت جولين تينيتو لا تجولو متينيا تينا إن شكدو جولين بلا مترن غربي عربا خنا خيسه وجين ديمن لفا قطبلا في چرچان غوتمته خن چرچه سي نمان قديمو خنا خيسه سو وجي ديما جراني إسالچوتو ولم فتن ولم فنان تكو ورا ديم جيت مكان كبلغا itti godhe mallaatana keessa jennaan namtichi kana firra haqeet aarilleen xiqqootti dhagahame aara isaa liqimsee gattaa'ee cirracha gubbatti barreesse. Maal jechuu barreesse? Waa hilli xiyya kaniin akkaan jaalladhu ka wajjin karaa dheeraa qaxxaamurree deemaa jirru kabala akka malee na kabalee je'et barreesse cirracha gubbatti. Ka'ee bira kute. Osoo deeman deeman bu'an bahan adeemsi karaa kanaa hedduu hammaataa bu'aa bahi qaba. Osuma deemanii ammaasis holqa wahii yookaan hunquuftuu wahii goda wahii dhufan. Lafti cirracha qabdii ni mucucaatti. Ammaas namticha kabalame kana jalaa mucucaatte. Mucucaattee hoggatee inni hunquuftuu tana kutuu ka'u harka gallaatee qabe. Qabeeti kan silaa inni qarreessanitti kufee du'u isa baraare. Ammas lafaa ol ka'eeti dhagaa tokko keessa bira jiru guddaa laalee dhagaa kana gubbatti qoree barreesse. Waa hilli xiyya kaniin akkaan jaalladhuu fi wajjin karaa dheeraa qaxxaamuraa jirru du'a jalaa na baraare je'ee barreesse. Waa hilli isaa kun isa gaafate. Sagurbaa jeen reefuun tana wayitaan si kabale akki ati itti barreessite cirracha gubba barreessite amma immoo itti laffaatee dhagaa gubba qortee barreessu jirta. Maali garaagarummaan barruu teetiitii jeen. Garaagarummaan barruu tiyyaa taraa dura ati na dhooyte san miidhaadha na miitee jeen. Taraa ammaan tanaa tana immoo godhinaa gootee jeen. Nuti nama tokko hoggaa waa nu godhe cirracha gubba barreessina. Akka waan san barruu hijaa san barruu sila qiimii yookaan hijaa jennee qabannu san qilleensi balleessuu fi horiin karaa san deemu namni karaa san deemu qilleensi karaa san deemu akka balleessuu fi hoggaa namni tokko godhii nuu godhe garuu dhagaa gubbatti hin barreessaa. Maaliifi godhii inni naa godhe san obboleessi kiyya naa godhe san umrii akkaan hin irraanfanneefi. Hamtuu namni tokko nu dalage yeroo gabaabduu keessatti irraanfannee bira kutuudhaa fi dhiifama isaa godhu godhii namni tokko nu godhe immoo zalaalamitti irraanfachuu dhabuudha. Ajab! Ee wallah! Eenuma beekee mucaan. Mucaa hayyuudha. Mucaa gamna. Godhii namaa hijaa goonee qalbii teenya keessatti dukkana isii guurrannee ifiin gubnee umrii fuula gurraachomsinee deemuu mannaa waan san dagannee qalbii fah jettee fi nagee qabduun jiraachuutu irra mi'aawa. Irra tolaasi. Irra jireenya kee kana bareechaasi. Jireenya keenya mi'eessaasi. Nabiyyallah Yuusuf alayhi salaam obboleeyyan isaa fuudhaniit abbaa akkaan jaallatu biraa fuudhanii goda qarreedhaa kan ilmi namaa keessaa bahuu hin dandeenyetti darban. Goda san keessaa naggaadeen fuutee biyya Gibxii geessanii gurgurame. Akkuma gurgurameen biyya san mootii ta'e. Mootii guddaa biyya sanii tahee boodarra obboleeyyan isaatii fi haadha abbaa isaa kan bakka sanitti hafees fudhate. Obboleeyyan isaa kan qarretti isa darbe san, kan hunquuftuu ilmi namaa keessaa bahuu hin dandeenyetti isa darbe san, nyaata bareedaa dura kaayee nyaachise, jireenya bareedaa akka jiraatan haala mijjeesseef. Namni jireenya bareedaa jiraachuu barbaaddan qalbii teessan keessa obboleeyyan keessaniif dukkana keessanii hin taa'ina. Qalbii teessan keessatti rakkina, hijaa, hammeenya wantoota adda addaatiin qalbii teessan guuttanii hin taa'ina. Akki ija uummanni keenya nama dhiiga si obaasee aannan obaasii jedha. Jecha bareedaa uummanni keenya qabu kana fayyadameeti obboleessa kee wallabdee jirtuun dhiifama godheef. Irra hedduun nama dhiifama namaan goonee fi hijaa nama qabatee yookaanuu qiimii nama qabatee usee taa'u irra hedduun isaanii fuulli isaanii gubataadha duniyaa irratti. Jireenya rakkataa, jireenya dhiphoo ta'ee jiraata. Yoo kanaa wajji walitti dhufees kana maarree irra wal lolle. Yoo kanaa wajji wal dhufees kun guyyaa tokko maarree na godhe. Yoo kanaa wajji walitti dhufees kun gaaf tokko shira yaada. Kun namuma yaa'u kana hundaa wajjin fuulli isaa fayyaan qabu. Hanga addaapteeshinni fuula keetii gara biraa jijjiiramee hookkoo fakkaatutti. Ibsi fuula kee godhiif dhiifama namaaf irra namaa kuti. Uummanni keenya nama walirraa ajjeeseet walirraa fuudhee walirraa dhalchee gammadee gammachuu wajji jiraachuu beeka. Walitti hijaa'uu walitti jechuu hin beeku. Kanaaf waliif dhiifama godhuu haa barru obboleessa obboleessa keetitti fuula guuraan oole. Uumama bara dabrees godhe baranillee yaadachaan oole. Akka shari'aa Islaamaatti guyyaa 3 yoo namaa oduun haraami. Hojiin teetuu sirraa waliin qeebalamtu jedhan nabiyyiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Kanaaf waliif dhiifama haa goonuu isin hin jaa galatooma ulfaadha.